Technician እሺ፣ ያሱት ያሱት technician ጠጋት። Mee ayyaanni har'a akkamii, maal fakkaata mee? Ayyaanni har'ama. Diinuma fakkaata. Maal dhiisi kaa, akka akkasummaan godhatin maal sirriitti mee maal fakkaata wanta sitti dhaga'ame? Wallahi yaa Rabbi, kanamoo mee ati waa'ee ayyaana kanaa waan jettu qabdaa? Ee, waan hin jedhu qaba. Ayyaanni baay'ee gaarii. Tole. Mee yeroo jalqabaaf bakkeetti innaa kabajtu maaltu sitti dhaga'ame? Yeroo jalqabaatiif haadha manaa koo irraa gargar bahee ayyaana alatti kabajuun koo har'a isa tokkoffaadha. Har'a dasila. Har'a isa jalqabaati? Ee. Mee ati immoo haadha manaa kee irraa adda baatee kabajuu keetiin maaltu sitti dhaga'ame? By the way, mee maaltu natti dhaga'amaa jira seeti? Ani amma yeroo ammaa sirba waan argin natti dhaga'amaa al tokko mee cameraman nan dhuga, nan dhuga, nan dhuga. አበባዬ ሆይ ለምለም፣ አበባዬ ሆይ ለምለም፣ ባልንጀሮቼ ለምለም፣ ግቡ በተራ ለምለም፣ እንጨት ሰብሬ ለምለም፣ ቤት እስክሰራ ለም ሆያ ሆዬ jedhamaa yaara wayyo nan gadhaaye nan gadhaaye. ቆይ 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 ቆይ፣ cameraman, cameraman, al tokko ቆይ። ሆያ ሆዬ ሆያ ሆዬ afaan Oromootiin maal jedhama inni immoo? ቆይ ቆይ፣ cameraman, cameraman, ati mataa keetiin interview si gochuun barbaada. በቃ እሺ, kamiifuu maal inni seete, miira guddaan natti dhagahamee jira. Yeroo jalqabaaf alatti kabajuun kan koo kun fi isinii wajjiniin kabajuun koo baay'ee na gammachiisee jira. Kanaaf borillee haaluma kanaan haala gaariin akka dabarsinu abdii guddaan qaba. Waggaa itti aanutti immoo maybe kan hin fuune fuudhe, kan hin dhalchine dhalcheetu haala kanaan akka turu abdiin qaba jechaadha. Kanaaf mudannoo ayyaanaa maalan qaba seete, mana nyaataa tokko seenetoo osumaan fayyadamaa hin jiru. Shamar tokko dhuftee naaf feertu malee ayyaana hoo waan argee naa jette. Inni allaan natti bareeddeetu jennaan maalan godha gaa, kottaayin jedheen. Inni dhugdiitti maali, dubarri akka isheen dhugu bakka inni dhugdee maalan godha, karaa shinti beetii ba'eetuma nan bade, nan bade. Kanaaf maalinni egaa kana fakkaata. Kana maayikiin kan godhu hojjetaa hin jiru. Galatooma, ayyaana gaarii.